كتاب الله دستوري كتاب ويختلف بك موسى من بعدكم اسم بودان ما يشاء وبافد بك موسى من يشاء لك. إن ربك لسريع العقاب حقا جبرم ربينك غوفتانك ومانك لسريع العقاب ددفع ددفع النساء. وإنه أكسم وجهني لغفور دون ما الردب رحيم رحيم رحمة أما سد رحمة ربك ساقد التخبرا قبرت ما لكم من إله غيره إسني فنجر قبر ما برا أفلا تتقون رب صداتني مال تاسن دلن رب صداتني. كتاب الله دستوري وخير الخلق. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين خيخن إسلاما dhaabbatni milkii booruu kan hawaasa fayyaduuf dhaabbate akkuma maqaan isaa ibsu milkii boru beekumsaa fi gorsa guyyaa boruu nu fayyadu kan ittiin milkooynu bifa adda addaatiin hawaasa bira gahuuf tattaafachaa jira. Arraas bifa bareedaan tafsiira yookiin hiikkaa qur'aanaa bifa sagaleetiin isiniif qopheessaa waan jiruuf akka qooda irraa fudhattan isin afeeraa jira. Qopheessaan tafsiiraa Sheekh Muhammad Ali yookiin Asaboot bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka lakkoofsa jiratti ammoo bara 1442. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سورة البقرة تفسير سورة البقرة. سورة البقرة سورة مدينات سورة مدينة تموت هدو أحكام إفكيسا قبل صلاة قبل زكاة إفكيسا قبل حج إفكيسا قبل وهدو لا إفكيسا قبل سورانتو حال منافقات ندبت حال مؤمنات ندبت حال كافر كل كل ندبت. سورة مدينة وني نانون إسيدا هدولا وان شريعاتيس إفكيسا قد وان هيرا إسلاماتيس إفكيسا قد. سورة مكة وهم توحيدات هدور الراتي حالة كافراتي في وان رب إساني قب بيسي حالة مؤمناتي في وان رب إساني قب بيسي خنرها haasofti suuraan madiinaadha. Heeraan masarraa haasofti jechuudha. Suuraan madiinaa kun suuraa madiina suuraan baqaraa kun suuraa madiinatti buutee jenna. Alif laam miim. Alif laam haqamaan gabbaramaatu waan itti fedhe beeka. Rabbumaatu beeka. Muraada isiidha. وان اتفق سوراتنا قفامت حرفين أولا جمت ألف لام ميم ألف لام را كاف ها يا عين صاد نون والقلم خنهندنو حرفين أولا تأرقمت جتشو خنهندي رب ماتو معنا سوان اتفق بيخ دوبا مالي بوت عربة در أبسيسوفي قرآن نخني afaan keessanii ni bu'e isin kaawaa hundaa'u beeku meegaa ma'anaa isaa beeka hordaatti dhaabuufi rabbiin isa kana dubbate ma'anaa ni beeka ammoo rabbiin ma'anaa ni qabdi isaan san dadhabsiisuuf yoggaa akkasiitiin dhufuu dadhaban isaan beekan akka quraanni rabbi biraa ta'e ni beekan jechuudha. Kanaaf rabbiin amma ma'anaa isaa wanti fedhe rabbumaatu beekaa jenna. Ammoo isaan dadhabsiisuuf bu'ee jechuudha. Harfiin awwalaa tun gartee awwalatti argamtu kun harfuuwwan awwalatti argamtu kun jechuuwwan kun alif laam miim saad haa taatu, alif laam miim haa taatu, alif laam raa haa taatu, kaaf haa ciin siin yaa ciin saad haa ta'u, ammallee haa miim ciin siin qaaf haa ta'u, haa miim haa ta'u, kun hundinuu awwalatti argamte kun ma'anaa isaa rabbumaatu beeka. ذلك الكتاب كتابني خن سن خصدر كان سا الفودم توتات قد آسن كواهن داهو إفكيسا قب وان كتمني درا كتابني درا إفكيسا قب سنس كيسا قب وان توراتيس قب وان إنجيليس قب وان زبوريس قب سنهن داهو إفكيسا قب كتابني قدان سني لا ريب فيه ما تكلين جرو akka inni rabbi biraa ta'e mamaan takkallee hin jiru, shakkiin takkallee hin jiru. Rabbi biraahi Muhammad biraan uumanne isa inni kun rabbi biraahi jedha. Laa rayba fiihi shakkiin takkallee keessa hin jiru. Hudan lilmuttaqiin inni kun qajeelloo bar warra haqaan gabbarama rabbi sodaatuuf warra rabbi sodaatee gaarii dalagu hamturraa dhoorgu jechuudha. Soda jechuun warra rabbi sodaate jechuun warra gaarii waan rabbi jaalatu dalagu. Gaariin sun ta'a afaaniin dalagan haa taatu, ta qaaman dalagan haa taatu. Waan hamturraayis warra fagaatu, waan dilii taaterra waan rabbiin jibbu sanirraa warra fagaatuutu warra rabbi sodaatu jechuudha. Maaliif muttaqiina qofaaf gartee qaceello ja'a jarri kun irraan fayyadan. Kaafirri irraan fayyadatu, munaafiqni irraan fayyadatu. Warri rabbi sodaatu suni mu'mina. Suuraan tuni waan waa sadii nu addeessiti. Haala mu'minaa nu odeessiti. Haala kaafira qulqulliif nu odeessiti. Haala fakkaatee bulaa. Aayanni afurta duraa mu'mina qulqullii. Aayanni lama ammas tatti aantu kaafira qulqullii. Aayanni tuun ammoo ni qabduuf keessa haala munaafiqaa aayanni 13 awwalatti tan of keessa qabdi jechuudha. Waa sadii of keessa qabdi. Maaliif mu'min eega Madiina baani hawaasni bakka sadi qoodame. Tokko mu'mina qulqullii ta'e sani tokko immoo kaafira qulqullii kaan fakkaatee bulaa munaafiqa jennuun. Munaafiqni kuni bakka lama qoodama innummaan. Tokko maal jennaan munaafiqa amalii jedhanii. Tokko munaafiqa i'tiqaadii jedhanii. Amalii jechuun hadiisa keessatti rasuulli dubbate. Aayatul munaafiqi salaatu idaa haddasa kadhab wa idaa tumina khaan wa idaa wa'ada akhlaf aw kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. وإذا خاصم فجر ملتهم منافقا ونبيكم السدي يو هاسو هاسويني خجيب يو بايلما سينيس بايلما سننقود يو أمانا برا خايتس أمانا سنسنقود أمانا لما قودم تك أمانا هريت كأمانا إتشتيت هاسو ما هاسويني أمانا قب أمانا سنس المجلس بالأمانة وقاجت وأدوانا 6 عزمنا خنا نمت كلينو قباتنين أديسنا وقاجان وانسان أيسون دركام وإذا وعد أخلف بايلما وقاسين ندي قبايلما سنسن دفو وإذا خاصم ليس خان كيست رواية كخيستي وإذا خاصم فجر يوغانا ما ولوليغا بكهيرا جيسن haqarraa maqaa jedhan. Kuni munaafiqa amalii jedhaniin kararraa nama hin baasu ammoo dilii gurguddoodha. Dilii gurguddoodha. Ayinni wanni kun dilii gurguddoodha. Kijibuun dilii gurguddoo. Waan namni bira baay'ilama guutuu dhabuun dilii gurguddoodha. Amaanaa namaa jabeessuun dirqama amaanaa san balleessuun kaa'inuun maal jedhama dilii gurguddoo. Ammas hoggaa namaa wal dhabaniis haqarraa maquunis dilii gurguddoo. Kuni munaafiqa nifaaqa camalii jedhani. Munaafiqa ictiqaadii jechuun kun kararraa nama baasu amma jennu kun dilii gurguddoo. Khadalaqa kha suuraa kana keessatti dubbatame kanaa fi suuraa hedduu keessatti idaa ja'a kal munaafiquuna fi ammas gaa bakka biraattis ni jira suuratu ahzaab keessattis ni jira munaafiqni hedduu dhagaa quraana keessatti bakka hedduu jira. Hawaasni eega Madiinaa dhaqan boodan eega gortee keessaa lola Badrii boodan. Lola Badrii boodan. Lolli Badrii amata lamaanii keessatti argama. Eega lolli Badrii argame boodaan lola san keessatti maaltu argame? Munaafiqni gaafa duraa if dhoysee jiraata. Hin beekamu gaafa duraa. Amma hasadeessaa sun gaafa lola Badrii san booda mul'ate. Gaafa duraan beekamu lola Badrii booda mul'ate jechuudha. Amata lammeessaa keessatti mul'ate. Maaliif munaafiqni kun ta'e? Wanni inni argameef if dhoysuuf. Hoggaa mul'ataan ummata mul'ataan ummata mu'minaatiin wajji jira, ummata muslimaatiin wajji jira. Ammoo iccititti dhoysatti ummata kaafiraatiin wajji jira. Kuni munaafiqa kararraa nama baasu, yanka shari'arraa nama baasu. Maaliif? Isaan hin dhugoomsin. Rabbittiin aman. Ergattis hin aman. Malaayikattis hin aman. Kitaaba Rabbiin buusettis hin aman. Guyyaarraa boodaa kanamuu galata galfamu sanittis hin aman. Qadaraa waan jedhanittis hin amanne. Khayrii fi sharrii if keessaa qaba jarri kun isaan ittis hin amanne jechuu isaan. Numa sossoban malee. ذلك الكتاب ولا ريب فيه هدى للمتقين. كتابni kuni qaceella quraanni kun warra haqaam Rabbi sodaatuuf. Eenyu isaan sun? Alladhiina yu'minuuna bilghayb waan ijaan hin arginitti amanan. Rabbi ijaan agarree ni jiraatti amanan. Ammaa soo ergoolee Rabbiin ergeerte ummatatti ta erges itti aman. Malaayikotaattis ni aman. Ka Qur'aanni dubbatee fi kan dubbatin. Ka Qur'aanni dubbate meeqa Jibriil faa Miikaal faa. Kana ka Qur'aanni dubbate. Hadiisni dubbate Israafiilii wajji. Kanattis ni amanan jechuudha. Ka Qur'aanni dubbatee fi kan dubbatinis. Malaayikaa mirgaa fi bitaa nama taa'uus ka dalagaa namaa ka ta'u. Mirga taa'u gaariidha ka ta'u. Ka bitaa taa'u hamtuudha ka ta'u. Malaayikaa nama tiisitu ammas nama bira jirtu ta nama tiisitu wal tariifatu nama biratti sanittis ni amanu. Malaayikaa ammas nama kana laaltu salaata asriitii fi salaata subiitu walitti qabamtu. Warri halkan nama bira bulu hojii isaanii salaata kamirraa eegala. Hojii isaanii warri guyyaa nama bira oolu salaata subiirraa eegala. Subii nama hojii salaatanii deema. Warri immoo halkan nama biran salaata asirraa eegala. Nama hojii salaataniiti achirraa eegalan jechuudha. Rabbiin ni gaafata dalagaa isaanii irraa ni gaafata. Mu'minni sun maal dalagaa jedhan. Isaa salaatutti dhufnee isaa salaatu biraa deemnee jedhan. Kanattis ni amanan jechuudha. Alladhiina yu'minuuna bilghayb waan ijaan hin arginitti warra amanan. Jannata ijaan hin arganne hin agarre. Jannataa fi waan jannata keessa jiruttis ni amanna. Adaabaa fi waan adaaba keessa jiruttis ni amanna. Yuqiimuuna salaat warra salaata irratti eeggatu. Yeroo isaanii yeroo salaataa ka eeggatu. Salaata san ka geggeessan akka barbaadamutti akka heerri Islaamaa jette shari'aan Islaamaa jette akka rasuulii geggeessaa jedhanitti ha geggeessan jechuudha. Salaata shanan warra eeggatu yeroo isaanii ka eeggatu yeroo salaataa ka eeggatu ka salaataan bu'uura salaataa ka eeggatu ulaagaa salaataattis ka eeggatu akka barbaadamutti ha geggeessan salaata san. ومما رزقناهم ينفقون. أما سو ورخن هري إسان الرا ورا زكاة بافت صدقاء خنت تواجير كماتي في تصنع هدير كمن تينس ورخنت أما ست مال دمبت Arkaana iimaana irraayis tokko dubbate. Yu'minuuna alladhiina yu'minuuna bilghaybi jedhe. Tammoo salaa arkaana islaama irraayis lama dubbate. Lamaan ta duraa salaata. Salaata lammeessan arkaana islaama irraa lammeessan salaata. Warra salaata eeggatu. Yeroo salaataa ka eeggatee yeroo sanitti akka barbaadamitti ka geggeessan salaata. Akka shari'aan jette sanitti warra geggeessu. Arkaana salaataa bu'uura salaataa ka eeggatee ulaagaa salaataa eeggatee dirqama irra jiru ka bahu jechuudha. Quraana keessatti qad aflaha almu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uuna. Suuraa qad aflaha almu'minuuna keessatti warra khushuu'aa wajji salaata. Sanii ija salaata eeggate. ومما رزقناهم waan nuti isaanii kennine ka kennatu jechuudha. Zakaa ka baafatu. Sadaqaa dirqamaa ta dirqaman ta'inis ka kennatu. Asitti waan meeqa dubbate. Waan qaaman dalaganirraa arkaana islaamaa shanirraa lama dubbate. Ko salaata geggeessu kun horii kennatu. Kuni waa kennatuun meeqa jedhamti? Bu'uura islaamarraa sadeessaadha jedhamti. Ka kanarratti eeggate jechuudha. Amma gaa ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك إسانوا أمنوا خطاب ربي سربوس خنرت أمن قرآن أمن وان إن دبت أمن نيجل ديما وما أنزل من قبلك خطاب وان سيدرب ورس خطاب نبيوت الرت بوفم ورس درج اتخبوفم حكا توراة موسى رب فمت خامنا ودو إن جرجير من كتاب ربي يعني خامنا إنجيل عيسى رب فمت خامنا ودو إن جرجير من إسحاق خناس ربي بوسجاني زبور داود خامنا ربي تبوسجاني خامنا أمة سني جتشو إيه ور رب حق عن جبرما ور ربي صدات سن سن جاما جت وبالآخرة هم يوقنون. ما كون اللي ركن إسلام الرا ركن إيمان الرا تكا يا مخنس. ويا آخر آسان أمنا غلطة قال فما نمني غلطة قال فما جاني نحساب ما جاني آمنا هو ربي دابت جاني آمنا نموان درجة خن راقا فتما جاني آمنا ويا رابودا سني وما جتشو تخامنا ويا آخر آسان آمنا جتشو إنسان وانساني أولئك أرمك سيسون خمالتان خسلاتا جيسن سون خوان إجاني أرجيني أمن أمن سن أقومس خسلاتا يروسا إيجتني جيسن صدق ربين إساني الرجل تدرك أما خبافة صدقان درك أما مالك غيست تجرت ذكاء في ميت غيست جرت كهوان بكسر رابو غيست جرت صدقان أمو بيلدا قاتات لوني قالا في لوني في رئي غيست جرت خخنا أتشي أماس وميشا نقدا ونقدا سن كيس باوة جتشو ومسدين كان صدقان قدقدون ذهب مالك بيلدا وان دچ رابه قمدي غربو تميره خنر رايس كبافة دكا نانا أچتي ميشا نقد الرايس خبيفة نقد ونقد سني رايس خبافة أولئك أرمك سيسون خبيفة غاري سنين دابة سني هم المفلحون أولئك على هدى أولئك أرمك سيسون على هدى كاتيلو رجران كاتيلو رجراني كاتيلو ربي إنسان را بربادو سني رجراني من ربي ربي إنسان را كاتيلو سني رجران جتشو أولئك أرمي بفساني بفسان قابسوني على هدى كاتيلو جيران كاتيلو رجران من ربي ربي إنسان وأولئك هم المفلحون إسان مسنيت ملكا وخبران ملكاهم جتشو خوني أما آياتوتا بفا مؤمن الرادبة مؤمن قل كلي سني الرادبة من جتشو هدانكم معنا لمقعب في كيسة Tokko hudaa ma'anaa nama qaceeloo nama qaceelchuu ifii qaceelu hudaa jedhanii. Taan ammoo rabbiin tawfiiqa namaa kennu tawfiiqa rabbiin namaa kennuun qaceelloo nama keessatti argamsiisuun qaceelloo jedhamti. Taan ammoo gaa nama qaceelchuunis ifii qaceeluunis nama qaceelchuunis maal jedhamti? Qaceelloo jedhamti. Kalammeessaa taami qaceelloo rabbiin nama keessatti argamsiisu sun ta akkam. Innaka laa tahdii man ahbabta jee rabbiin rasuulan gaafa Abuu Xaalib isaa gargaaru san kaafirummaa irratti hoggaa inni du'u akkamin nama naa gargaaru kana gaafa gartee rakkadhe rakkoo kana cinaa dhaabbatu san akkamitti kaafirummaa irratti narraa ajjeeftaa warra azaabaa gootee jee rabbi rasuulli eegaa xiqqashoora zigaale zigaale rabbi zigaale. Sanirratti innaka laa tahdii man ahbabta ati bari nama jaalatte qaceelloo keessatti uumuu hin dandeessuu tawfiiqa isaa kennuu hin dandeessuu kasan qaceelchuu haqaceelchu haqaan gabbaramaadha. Innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Ammoo rabbiin nama fedhu qaceelloo keessatti ni uumaa ati immoo qaceelloo nama keessatti uumuu hin dandeessuu tawfiiqa san godhuu hin dandeessuu akkana jeen rabbiin rasuulan. Haala mu'minaatii fi mu'mina waan qophee akkana gaa milkaa'u eega jee warra gaa waan rabbiin barbaadu san rabbiin isaanii kennu isaanumaan milkaa'u jannata san warri argatu jaalala rabbii warri argatus ummata bifa kana qabaa jee ayata afran dhume asitti. Amma bifa mu'mina qulqulliidhaatirraa nu haasawa inni ganaa as deemtu lamaan kun. Inna alladhiina kafaruu warri kaafiraa kakararra warri inkaare jireenya rabbii ka inkaare. Guyyaa qiyaamaa sanitti kan amanin guyyaan sun hin jiru kaafamni hin jiru namni hoggaa du'achumaan hafaa biyyee teetuma hafaa wanni kaafamanii galata galfaman hin jiru guyyaan sun hin jiru warra sun warra kaafare jechuudha guyyaa sanitti. والذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أمة كافرة إساني دينينتو إسان sodaachiftu waan booda isaan mudatan san isaan sodaachiftu am lam tundirhum isaan sodaachisuu baattu isaaniif walqixaa maaliif hin amananii a'andartum am lam tundirhum isaanii dinniintu sodaachiftu guyyaa qiyaamaa san galata galfaman jettee sodaachiftu sodaachisuu baattu hin amananii walqixaa. لا يؤمنون إسان أمنني تنافو دنين توفو يو دنين باتيفس صداتشفتو صداتشسو باتوس والكتاب دوب إيغا كستاتي مالي فرسولي إسان كانتهم صداتشس يا آخر أسن يا ماسن غلطة غلفمتني ني حسابمتني جيمر صداتشس واني صداتشسوف إفرابو سوداف عذرا أو نذرا قرآن واني بو إيبر عذراً waan himatan fixuufi namarra maaliif nuttiin ergin akka isaan hin jenneefi rabbiin qura'aana kana buuse jechuudha. Himataaf aw nuduran takkaa isaanii dinniin ufii jedhe. Takkaahuu warreen amanan jeekuni ummata hanga murtaa'e tokko jedhan. Ummata Quraysh irraa kaafirummaarra dhume kakka gortee guyyaa lola badii dhume nam 70 dhume guyyaa san 70 booji'aman. Guyyaan guyyaa furqaan jedhanii yoom wal furqaan karabbiin jee gartee haqa baatila dogoggoraa fi haqa warra guyyaa gargar baasisan jechuudha. Isaan sun hin amananii. Khatama Allahu alaa quluubihim. Isaan san qalbii isaanii irratti rabbiin ni xabba'e. Qalbii isaanii irratti haguuggii jira. Ni cufe qalbii isaanii akka hoggaa waan takka hoggaanii fi keessa waanay waan akkanii doo kana wahii dubbaa jira. Khatmii qaba wanni sun hanga waan san irraa kaaftutti waan cuqqaalaan sin hin banamtu. Bishaan yoo itti naqxes wanni gubbaa hin seenu. Akkuma waan akkasiisanii qalbii isaanii wanni itti himantuun hin seentuu qalbiin isaanii haguuggii qabdii. Hin seenu wanni alaa jiru qalbiin qur'aanni seenu iimaanni isaan seenuu hin danda'u. Khatama Allah ala quluubihim wa alaa sam'ihim dhagayaa isaanii irrattis cufaa jira hin dhagan haqa dhaganii jala deemuu hin danda'an. Dhageettii waa gallaaluu hin qaban. Wa alaa absaarihim ijoowwan isaanii irratti gishaawwatun hagooggi jiraa arguu hin danda'an jechuudha. Wanni wayii hin beekan takka qalbi kaan gurra kaan ammoo ija. وعلى أبصارهم غشاوة إجا isaanii irrattis hagooggi jiraa waa takka illee arguu hin danda'an haqa arguu hin danda'an haqa dhaga'uu hin danda'anii qalbiin isaanii duuda isaan. Kun imma eenyu baan? ولهم عذاب عظيم سنبودان أمو ويا آخرتي إساني بعذاب قدا إسان لا ليسوت إساني جرا خلالا سا عذاب سنخفولا واتو فولا بيتشيس خمر إيمان تشيو واني إسان يا نياتنس نياني إساني يا إيبيرا تكخجن Amma soggaa dheebutanis bishaan dhoqqoo dhugan. Kana gaawwan isaanii jiru. Ammas rabbiin isaan ni jibbaa fuula rabbiitis arguu hin danda'an. Kuni asii dhumtimma ayata lamaan kana bifti kaafira qulqulliidha. Hamakka gaafa makka jiran kunuu kana. Amma Madiinaa gabbaan gaa suuraan Madiinaa akka jenne. Mallattoon suuraa Madiinaa munaafiqni yoo keessatti argame mallattoo suuraa Madiinaati jedha. Yoommoo zakaa fi salaanni argame mallattoo suuraa Madiinaati jedha. Suuraan Makkaatti buute munaafiqan qabdu. Mu'mina qulqullii fi kaafira qulqullii keessaa qabdu. Waan heeraatiis if keessaa hin qabdu. Gaafa Makka jiran salaata qofaatu dirqama godhan. Zakaan dirqama goone, soomanni dirqama goone, hajjiin dirqama hin taane. Eega Makkarraa gara Madiinaa godaanani soomannis amata hijiraarraa lammeessaa keessatti. Zakaanis amata eega godaanan booda lammeessaa keessatti. Hajjiin amata sayleessaa keessatti dirqamni godhame. ومن الناس من يقول أمة الرانج من يقول نمجوج آمنا بالله كان قبرمت أمني دقوم سنين جراه وباليوم الآخر قيا بودا سنتس أمني قيا نمني غلطة قال فمن سنتس أمني والرجوع جراه أما منافقة قبام الإسخ خيس ريفتو سنكون أما سنرخص أجرت منافق اعتقادي جا خغاري ملئفتي خيس ريفتو خغبان أماني ملأت نمت أماني خيسان أمانين سوسبا هقا مؤمن أرجي إيمانا ملس هقا كافر أرجي برس وجه الراجل من يكون آمنا بالله باليوم الآخر وما هم بمؤمنين إسان بردقوم سوى عن تالين خيبانين أغاني متي ملأت وسانيت أمة إسلاما خنص الصبود أفجاني أغاني الران رفنه nagaya barbaaduuf wanni isaan jedhaniif maal guyyaa lola badrii boodaani sadarkaan islaamaa jabeenyi islaamaa ol fuudhame akkamitti islaama kanaa wajji jirraa warra mu'minaa kanaa wajji kam jirra jedhaniiti akka Abdullah ibn Ubayyi keeysatti dhoyfatanii gubbaadhaan fakkaatuu ta'an ummata mu'minaatiin amanne jedhan akkuma isin amantaniiti akkuma sahaabaan amante nutis amanne jedhan. Ammoon amanne isaan gubbaanii amanne jedhan malee mul'ata namaatiin amanne jedhan malee keessa isaaniittiin amanne. يخادعون الله ربي دغني بر isaan nama dagu jechuun rabbi dagu jechuun gaarii mul'isaniiti hamtuu dhoyfatanii rabbi dagan rabbi waan dagamu. Dagu jechuun gaarii mul'isaniiti hamtuu dhoyfatu qalbiidhatti. Sun maal jedhani muhaada'aa jedhani. والذين آمنوا أمة مؤمنات سندقان أمني مؤمنا وقا إسان أمن هماكم إسان أمن تنتي أمن وقا صحابان جان لقما سيانية الرافور أنججو نكيبال إرّا أمو ربي تون ربي دقون همر ربي كوان نما خيس جرو خبيخو ملأتا نمني دلقي في رخاتا نمني دلقي خبيخ والذي يعلم السر وأخفى سري كتين ماتي وخسني الرلي وختس خبيخ قبع في ملأتا نماتي في روان نمني ليسس خبيخ ويتشو قبرمان إن يدقن ربي دقن وما يخادعون إلا أنفسهم وقا كان عملني قبان جان كان خيسان أمور وقا كافر ما ضعيفة إسا وان ديني ربي وان ديني مؤمن اللي وان ديني وان ديني إن يدقن دوبا إلا أنفسهم لبو ثاني ثم دقن لبو ثاني وقا غاري من إساني خيست وضعيفة لبو ما ثاني دقم مالي ربي هندقم مؤمنين سندقموني قانا بودا قرآنات وفي جرخنا قانيس سندون تهين دلق مساني راك إسا منافقة بيك كمن أكا إسا منافقة دلقا ساني تمرتيستو وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون أكم مؤف دقن هم بيخني إنسان كوني ربي إنك آنيسا مؤمن اللين دلقا ساني بيخني خجب ساني نبيخني أكا أمنتين ساني دوغان تهنس نبيخني دقما إسلاماتي مسلم توتافتي جأمالي نبيخي أكان قبرما في مؤمن توني اللين وما يشعرون إسانهم بيخن أكا بينتون إفدقان هم بيخني في قلوبهم مرض قلبي ساني خيس الشك يجري أمنتي تنراني شكا شكون وشكون ركب قلبي تجن وشك شبهات جن سببان جلني أرقموا ملام جن تكون مرة فكاتو واني خن إيرو خران كن أقامو أقامي تجاني رفكاتو تكو فإنا لبو جل ديمون شهوات جن واني دقو نما دقو ملمان كان جن واني سببا كافر ماتو خناجن في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ربي إنساني إذا أجر الأكبة مالي بساني آياني براني بوتي يقا بوتس مؤمناف إيمان إداتي جرى منافق آخناف جلنا إداتي ركور إداتي إيه مؤمناف آية مرض تناتو مؤمناف غاري إدا أمو جرى منافق آخناف dhukkuba duraan irra jiru san irratti shakkiin ittuma dabalte jechuudha. Ta duraan jirtu san irratti taruma quraanni buucufaahu taruma quraanni buucufaahu isaan shakkitti idaate dhukkuba qalbiiti. Dhukkuba qalbii san itti idaate. فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم إسانif عذاب لاليس أجراه بما كانوا يكذبون وان سببا خجبودات سببا إسان كجبني بقوياك أمدا عذاب إسان لا لسوت إسان جرا إطاعة يكا أدب خنات إساني جرا قوياك أمدا وإذا قيل لهم ملتو ساني تمس يبقى إساني جاء لا تفسدوا في الأرض أبو دتشي خيس بدين دلقنا دلي دلقودان كافر مادان نما أمانتي ديم أمانتي دورقودان نما شكين قبل شكي خيست أمودان بدين دلقنا حقاج أنين مال جان قالوا إنما نحن مصلحون أكا سياد دني بتبر نتي ورمتول دتشي خيسن بالي وربدي دلقوم وردي لي دلقو بادي دتشي تنبلي سجن كافر ما دتشي بليس منافق ما دتشي بليس مالين بليس روبني آبت بيلدان ندمت جرونا ما خيسا ربي بركات أفو والأبن ما جدت أوم إنسان جدت والأبات أرقم Nagaan jiraatuun dandan ummata mu'minaati wajji jiraatuun dandan. Kanaafuu isaan dachii keessatti badii hoggaa dalagan dachii tana gubbaatti rabbiin ni dallanaa hoggaatti la dallane roobarraa qad godha. Barakaa rizqii isaanii keessaa fuudha. Umrii isaanii keessaa fuudha. Wallaba isaan jiddutti uuma. Wallaban isaanii fi mu'mina jiddutti uuma. Yogguma takka illee nagayaan jiraatuun danda'an mataa isaaniitiif uummata mu'minaatiin wajji. Alaa dhagaa innahum humul mufsiduun rabbiin akkanatti irra deebise. Duraan isaan nuti warra dachii tolchuu jedhan. Rabbiin maal isaanii jedhu? Alaa dhagaa innahum isaan humul mufsiduun warma badii dalagu badii malee tokkollee tolcha hin qabanii kana jedhan. ولكن لا يشعرون أمو كبدي دلغن سني سنبيخن دبين تإسان جان سنيمتي دتشي خيستي دتشي قبتو الربدي دلغ نمس ولتي جران إسانكم. وإذا قيل لهم يقا إسان جام آمنوا كما آمن الناس أبو أمنا لقومسا أكما صحابان لقومستت رسولتي أمنتت ربتي أمنتت أركان إسلاما سن هنداو كإسان فدتني أركان إيمانا جهان سن أكإسان فدتني أركان إحسانة تزوج أكإسان فدتني توقع فدت جانين وأمنتين إسان رابر بعد هنداو فدت كم من صحابة فدتت فدت وقا جان ما جان قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء سبونتي وأقلي كم نابر Ummanni sun gowwummaadhaa fi amani. Ummanni sun jaaniin. Qaalu anu'minu kamaa amanu sufahaa. Saboo nuti ni amanna. Akka ummanni gowwaan sun amanetti. Ummanni aqlii hin qabne sun amanetti. Nuti bar warra laalcha dheeraa qabu. Warra aqlii qabu. Islaaminaan tun ni lalistii nuti ittiin amanu. Islaaminaan hin lalistu. Ni baddii jechuu yaadan. Alaa innahum sufahaa. Rabbiin maal jedhe isaan? Bar isaanumaatu gowwaa. Waan isaanii du'aa qabu, waan isaanii bu'aa qabu, waan isaanii faayidaa qabu hin beeyne. Gowwaan dhugaa isaanuma. Walaakin laa ya'lamuun ammoo akka gowwaataniif hin beeyne. Aaqila jechuun gamna jechuun nama dhugaa amanee jala deemu. Nama dogoggora argee irraa fagaatu, irraa baqatu. Isaan haqa arganii jalan deeman. Dogoggora arganii irraan fagaatan. Saniin beekan jechuudha. Walaakin laa ya'lamuun. وإذا لقوا الذين آمنوا هقا كنا من أمو هقا خرا أمة ساني ديبئن. وقوفتا ساني ورئيسان جليا أنسان غرغدا ساني خيسان جلسوا خدقني واتهمن خيتي مؤمنات تهمن خمؤمن وان قب هنداو اتي باس وإذا تؤمن خان جني بالريف اي ملت مؤمنة خاصة هنداو اتي مؤمني قب رسول وجه قب خاتهم مؤمني سند دولوف ديماني جئ ور اتي مؤمنا فجاس سر اتي ثاني خمجاس قالوا آمنا أمني كما صحابان أمنت سنتي نتلين أمني غراغرما وان قموجن وإذا خلوا إلى الشياطين أما هقادي بأن كما غرغدا ساني هقادي بأن قالوا إنا معكم نتلقاني سنما وججرا أمة غرتي إسلاما خان إسان مفكي وججراتو دفكس ديمنا ملي لغان جرتو سني وجين جرا mul'anni jiru immoo jara sanii wajji jirra. Horii isaanii irra sodaatan, lubbii isaanii qabeenya isaanii irra sodaatan, lubbuu isaanii irra sodaatan. Saniif jecha ummata mu'minaa kana ni amanne jedhanii itti kijiban. Ni amanne isaan ammoo. Qaaluu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun barqishimatti goona. Nuti dhugaa miti amanne dhugaa jennu kun dhugaa nurraa dhuftee miti. Fakkaan isaanii fokkeessumeetuma qicinaatti goonaa dhugaanii amannee mul'atu isuma wajji jirraa jedhanii. Akka Abdullaa ibn Ubayyi fa'a. Gurguddaa isaanii kana dhugaatti deeban akkana jedhanii. Wanni shayaaxiina jenneen shayaaxiina jechuun warra kararraa jallate mutamarrida jechuudha. Jarri kaafiraa kun mutamarrida warra daangaa cabse warra amantii rabbii diide.